dhaamsa qabnaa dhaamsa hawwii keessummoota kabajattu dhufee paartii adda addaa irraa kaafaa'oon argitee qofa isa biyyan ijaaru waliin ijaarra akkuma kaafaa'oon isaaniifis waamicha taasise biyyi tun kaolooti keenya hunda sabaaf sablammii baay'ee biyya kana keessa jira waliin biyya nagaa qabdu ka hunda kennaaf taatu ka ija tokko walqixxummaan nu ilaaltu ijaaranne jennee qabsoo keessaa jirra warra san keessa argitee warra waliin qabsaa'aa jirru paartii adda addaa irraa warra hooggantoota bakka bu'ee dhufetti jira ergaa argitee dhaamsa hawwii argitee nu dabarsan qabanii dhaamtota san keessaa dhaaba addi bilisummaa Oromoo abootas keessa jira. Eeyyeen waliin qabsoofnamire abaa'oo hin kennan abaa'oo hin ta'isaanatee hin kennan abaa'oo kabakka deemnee obbo Jabeessaa Gabbisaa gara waltajjii dhaabbisaa kana nu dabarsan. Waliin jaarramire akkasidha nusimadha. Muka addi bilisummaa Oromoo kora kanaaf dhaamsa qabaa yeroo keessan hedduu osoo hin fudhanne dhaamsa kanaa isinii dubbisuu barbaada. Kabajamtoota kabajamaa Durataa Kaafaa'oo Profeesar Marraa Guddinaa kabajamtoota hoogganoota miseensotaaf deeggartoota Kaafaa'oo kabajamtoota hirmaattota kora kanaa dura nagaa kiyyaa dura maqaa kiyyaa fi adda bilisummaa Oromootiin nagaa jaallummaa onnee keenya irraa maddite isinii dhiyeessuu barbaada. Nagaa kiyyatti aansee sirna baniinsa kora sabaa lammaffaa Koongireesii Federaalawaa Oromoo irratti akka argamnuuf nu afeeruu keessaniif guddoo isin galateeffachuu barbaada. Haala hedduu rakkisaa keessatti kora sabaa lammaffaa Kaafaa'oo qopheessuu irratti milkaa'uu keessaniif baga gammaddan jechuu barbaada. Kora kana irratti milkaa'uun keessan milkaa'uu uummata Oromoo qofa osoo hin taane milkaa'uu saboota sablammootaa fi uummattoota biyya kanaa harqoota cunqursaa jalatti dararamaa jiran hunda waan ta'eef ammas irra deebi'ee baga milkooftan jechuun barbaada. Akkuma hundi keessan beektan haalleen bal'oo fi rakkoo mara keessatti Kaafaa'oo fi ABO'n hariiroo wal hubannoo waliin hojjechuu hariiroo jaalalaa tokkummaa fi nagaa baroota dheeraa lakkoofsise qabu. Hariiroo hojii kaayyoo waloo irratti hundaa'e baroota dheeraaf Kaafaa'oo fi ABO gidduu ture irraa namooti hedduun dhaabota kana lamaan akka lakkuutti ilaalu. Hariiroon kaayyoo Kaafaa'oo fi ABO gidduutti baroota dheeraaf tifamee har'a ga'e callisee kan argame osoo hin taane beekumsaa fageessanii yaaduu akkasumas dantaa sabootaa sablammootaa fi uummattoota biyya kanaa bu'uura taasifachuu hoogganoota dhaabota kana lamaanii irraayi. Bakka ABO'n hanqise Kaafaa'ootu guutu. Bakka Kaafaa'oon hanqise ABO'tu guutaa ture. Rakkoo hamtuun yeroo ABO mudatu Kaafaa'oo abdanna turre. Rakkoo hamtuun yeroo warra Kaafaa'oo mudatu isaanis nu abdatu turan. Dhaabota kun lamaan dhaabota wal gargaaraa fi wal abdachaa har'a ga'anidha. Dhaabota siyaasaa biyya kana keessatti argaman hunda irra kan wal dubbisuun waliin hojjechaa har'a ga'an dhaabota kana lamaani. Hariiroon tokkummaa fi waliin hojjechuu Kaafaa'oo fi ABO wareegama qaaliidhaan tifamee har'a ga'e injifannoodhaan haga xumuramutti dhaloota irraa dhalootatti darbee tifamuu qaba. Korri kun kana daran
akka jabeessu abdii qabnu ibsachuu barbaanna. Kabajamtoota hirmaattota kora KFO ABO'n seenaa dararaa fi baroota dheeraa keessa waliin darbanii har'a ga'aniiru. Seenaan dararamaa fi hidhamuu miseensotaaf deeggartoota KFO seenaa dararamaa fi hidhamuu miseensotaaf deeggartoota ABO'ti. Miidhaan KFO irra ga'u ABO hanqatee hin beeku. Miidhaan ABO irra ga'u KFO hanqatee hin beeku. Mana hidhaa biyya kanaa keessatti baroota EPRDF irraa eegalee haga har'aatti kan waliin dararamu miseensotaaf deeggartoota dhaabota kan lameeniiti. Wareegama obboleessa keenya Haacaaluu Hundeessaa booda duula hidhaa gaggeeffame keessatti hunda caalaa kan mana hidhaatti guurameef dararame miseensota KFO'f ABO'ti yoo jenne dharaa miti. Haala hamaa namni guddoo sodaachifame wal gaafachuun rakkisaa ture keessatti illee miseensotiif deeggartooti KFO mana hidhaa turan waan argatan ofii dhiisanii kennuufiidhaan yookaan ammoo qooduufiidhaan miseensotaaf deeggartoota ABO mana hidhaa turan waliin jiraachaa turan. Miseensotiif deeggartooti KFO miseensotaaf deeggartoota isaanii mana hidhaa jiraniif nyaata yeroo geessan walqixa miseensotaaf deeggartoota ABO mana hidhaa jiraniif nyaata geessaa turaniiru. Miseensotiif deeggartooti KFO mana hidhaa keessa taa'anii miseensotaaf deeggartoota ABO mana hidhaa jiranii dhugaatii miseensotaaf deeggartoota ABO yaadda'u turan. Miseensotiif deeggartooti KFO haala akkasiitiin miseensotaaf deeggartoota ABO mana hidhaa turan gargaaran galateeffachuuf carraa guddaan har'a waan ta'eef kora kana duratti isaan kana hedduu galateeffachuun barbaada. Kabajamtoota hirmaattota kora KFO'n baroota dheeraaf karaa nagaaf seera qabeessa ta'een biyya kana keessatti bilisummaa dimookiraasiif nagaa argamsiisuuf kan qabsaawaa ture ta'uu addunyaatu beeka. Biyya kana keessatti bilisummaaf nagaa waaraan akka argamuuf dhaaba sadarkaa addunyaatti abdatamu waan ta'eef korri sabaa KFO kun kora miseensotaaf deeggartoota KFO qofa ilaallatu osoo hin taane kora ilaalcha addunyaa illee harkisu ta'ee argama. Akeeki siyaasaa KFO akeeka mirga hiree murteeffannaa uummata Oromoo qofa osoo hin taane mirga hiree murteeffannaa saboota sablammootaa fi uummattoota biyya kana keessa jiraataniif hunda mirkaneessuu waan ta'eef korri KFO kun ilaalcha saboota sablammootaa fi uummattoota biyya kana hunda illee kan harkisu ta'a. Kora KFO keessatti egeree isaanii ilaalu. KFO'f egeree isaanii walitti hidhanii waan ilaalaniif kora kana irra abdii guddaa kaayatanii akka jiran shakkiin hin jiru. Addatti ammoo itti ba'aa kora kanaa abdii fi hawwii guddaadhaan kan eeggachaa jiran miseensotaaf deeggartoota adda bilisummaa Oromooti. Egeree uummata Oromoo fi egeree KFO walitti hidhanii waan ilaalaniif itti ba'aa kora kanaa irraa miseensotiif deeggartoota adda bilisummaa Oromoo abdii guddaa qabu. Waan ta'eef maqaa adda bilisummaa Oromootiin korri kun kora nagaa, kora jaalalaa, kora wal hubannoo fi milkii akkasumas KFO injifachiisuu akka ta'u hawwiin qabnu ogguu ibsinu gammachuu guddaan nutti dhaga'ama. Obsaan waan caqastaniif ulfaadhaa kabajamaa galatoomaa injifannoon uummata bal'aaf bitootessa 26 bara 2022. Hamilee guddaan nu simada, hamilee guddaan eeyyen hundi keenya Oromoo fi Oromiyaaf qabsoofnami. Ammallee itti gaafatamtoonni ABO manneen hidhaa keessatti dararamaa jiran KFO yeroo adda addaatti haa hiikamanuu hiikaa jechaa ture ammallee hiikaa jenna gaa. Haa hiikamanuu daqiiqaa lamaadhaaf obbo Kaffaaloo as jira. Kamiila isaa lamaan Oromoof jedheedhaaf daqiiqaa lamaaf ergaa gabaabduu argitee
akkinni dabarfatuudhaaf na bobo kaffaalome gara waltajjiitti bobo kaffaaloo gara waltajjiitti daqiiqaa lama qofa. Ulfaadha galatoomata. Duraan dursa kabajamtoota qophii qabu ifa manaa godha. Kabajamtoota Koongireesii Federaalawaa hora lammaffaa irratti akka argamu keessaniif kabaja guddaa isiniif qaba. Galatoomaa baay'ee isin jaallanna. Akkuma tasaa oolna waamtanii dhufillee baay'eetti qophoofne ifa manaa godha. Akkatti sorry miira keessa kan galee immoo akkaataatti dubbadhuu fi akkaataatti waan ijoo xiqqoo na rakkise. Karaa hedduu keessa dabarre waan hedduu keessa baanee asufne ammas waan irra jiru ifa. Waan jedhuu fi tokkummaa masinii abaa jabaadhaa tokkummaatiin gara fuulduraatti deemaa. Tokkummaan humna akkuma amma qabdanii tokkummaa jabeessaa warri mana hidhaatii baatan baga nagaan baatanii mana hidhaa wal'aa kanatti baga nagaan baatanii warra haftanis rabbi sinaa baasuu hin baatu. Jabaadhaa ulfaadhaa tokkummaatiin wal bukkee dhaabadhaa. Rakkoo bara dheeraa ture amma onaa deemaa jiru kana furuuf namni hundumtuu amnamummaaf tokkummaatiin akkuma diirama dubbatame araarri kaaba irratti labsame Oromiyaa irratti hin labsamne kun hunda keenyatti nutti dhaga'ama. Maaliif jennaan kaleessa dhiigaa turre har'as dhiiguu maatii keenyaa dhaga'uun nama rakkisaa miira keessa nu gashaa. Baroota dhufaa lolli Oromiyaa irratti dhaabbatee beeku ammallee deemaa jira. Kaleessa deemaa ture. Ammas lolli kun akka dhaabbatu dura fuullee Oromiyaa irratti qabaachuu naanneffachuu akka qabdanii fi luba keessan lamaanuu Oromiyaa keessa dhaabbachuu akka qabdan jalqaba araarri Oromiyaa irraa ka'uu qaba jeetanii yaada jalqaba jechuudha. Asii ka'uu qaba jedhu otuu araarri labsamuun barbaadame jalqaba Oromiyaa irraa labsamuu qaba. Tokko saba guddaadha. Lammaffaa immoo carraa maasteetii walitti odeessinu kana yookaan fide ijoollee Oromooti dhiiga ijoollee Oromooti. Kanaaf dagatameera kuni ilaalamuu qaba. Dogoggora sirrii miti jeetanii yaada. Kanaaf gara kanatti fuulleeffadhaa jira warra araara kana rabsanii warra aangoorra jiranii warra jirtaniif uummata Oromoo bal'aaf immoo Oromoon amma du'a bareera. Du'a baruun kun baay'ee waan nama sodaachisu. Du'a Oromoon amma baree kana dur nam tokko gaafa du'u yookaan barataan tokko bara barumsaa tokko irraa gaafa ari'amu mana barumsaa walii galaachifama ture. Namni hin gaafata. Amma garuu Oromoon du'a bare. Kanaaf du'a kana garuu saffisuu qabnaa. Xiqqeessuu qabna. Oromiyaan nagaa argachuu qabdi. Nagaan Oromoo kun nama hunduma yaadessuu qaba. Ani fakkeenyaaf mana hidhaatti argamne yoo gara fufaatti siqeera maatii kiyya deemee dubbisee beeku jechuudha. Dubbisuu hin danda'u, deemuu hin danda'u. Kanaaf uummanni Oromoo bal'aan quba qabaachuu qaba. Sagalee walii ta'aa ulfaadhaa kabajamaa Waaqayyo saba bal'aa go'ee kan uume saba bal'aa go'ee kabaja guddaarratti akka nuti barsiisu abdiin qabaa ulfaadhaa. Kabajaan asii waddaa. Egaa gaggabaabsaa deemnaa sagantaa kennaa dhaamsaa hawwii keessummoota kennaa ammas itti fufnaa የተጋባዥ እንግዶች የመልካም ምኞት መግለጫ ነው እየተላለፈ ያለው። እንግዲህ አሁን ቀጥሎ ደግሞ ከፓርቲ ምክር ቤት ዶክተር ራሄል ባፌ እንግዲህ ወደዚህ መድረክ ቀርበው አጠር ባለ መልኩ እንግዲህ የመልካም ምኞታቸውን ለካፋው ያስተላልፋሉ። ዶክተር ራሄል ወደ መድረክ ሀሚሌ ድራገና ሀሚሌን ሞራል
ደስ ይላል። በዚህ መልኩ እዚህ ተገኝተን ምን ማውራት እንደሚችል አላውቅም። አሁን የቀረበው ወንድማችንን ልጃችንን ስናየው ይሄ ነው እየተከፈለ ያለው ሰው በመሆናችን ማግኘት ለሚገባ ነፃነት አካል ህይወት እየተገበረ ይገኛል። የተከበራችሁ የኦፌኮ ከፍተኛ የሥራ አመራር አካላት፣ ክቡራትና ክቡራን የጉባኤው ተሳታፊዎች፣ የተከበራችሁ የፖለቲካ ፓርቲ አመራሮች፣ ተጋባዥ እንግዶች፣ አገራችን ባለችበት በዚህ እጅግ አስቸጋሪ ወቅት ከብዙ የተለያየ አገራዊና ፖለቲካዊ ግዴታዎቻችሁ ጎን ለጎን ይህን የኦፌኮን ሁለተኛ መደበኛ ጠቅላላ ጉባኤ በዚህ መልኩ በማስቻላችሁ ሁላችንንም በጋራ እዚህ እንደ ሀገርም ስለሰበሰባችሁን እንኳን ደስ ያላችሁ እላለሁ። እንኳን ደስ ያላችሁ። የኦፌኮን ከፍተኛ የሥራ አመራሮች ጨምሮ ብዙ አባላት ታስረው የነበሩበትን ሂደት በሰላም አልፋችሁ ኢፍትሃዊና በደል በጽናት የተቋቋሙና በድል የተወጡ ድንቅ ልጆቻችሁን በመካከላችሁ ይዛችሁ ይህን ጉባኤ ማካሄድ በመቻላችሁና ይህን ድል በመጎናጸፋችሁ እንኳን ደስ ያላችሁ ማለት ፈልጋለሁ። የኢትዮጵያ የፖለቲካ ፓርቲዎች የጋራ ምክር ቤት በጋራ በሆነው ሀገራዊ ጉዳይ በሚያገናኘን የጋራ ጉዳይ በሚያገናኙ መብቶቻችን ላይ በጋራ ለመቆም የፖለቲካ ፓርቲዎችን ትግል በጋራ ለድል እንዲበቃ ለማገዝ የተቋቋመ ሀገራዊ ተቋም ነው። 56 የፖለቲካ ፓርቲዎችን ያቀፈ ነው። ግንባርና ድርጅቶችን ጨምሮ ሀገራዊ ጉዳዮቻችን ስለሚያገናኙንም በዛ ምስክርነት ነው ዛሬ በጋራ እዚህ የታደምነው። የኢትዮጵያ ነገር በአንድነት ስለሚያቆመንና ግድ ስለሆነ ሰብአዊ መብታችንም ጭምር ነው። ጉዟችን ወደ ማልቲ ፓርቲ ስርዓት ዲሞክራሲ እንደመሆኑ ገና ብዙ መሄድ ይኖርብናል። በጋራ ከቆምንና ለወገናችን መኖር ከቻል የምንፈልጋት ኢትዮጵያ እውነት የምትሆንበት ቀን ቅርብ ነው። ጉባኤው የተሳካ እንዲሆን እመኛለሁ። አመሰግናለሁ። ሞራል ዶክተር ራይልን እናመሰግናቸዋለን። ቀጥለው ከመድረክ አባል ፓርቲ ከሆኑት የአፋር ህዝብ ፍትሃዊ ፓርቲ አቶ መሐመድ ዳውድ ወደ መድረኩ እጋብዛቸዋለሁ። ሞራል ከአፋር ነው መጡት። ሞራል የተከበሩ ፕሮፌሰር መራ ጉዲና የኦሮሞ ፌዴራሊስት ኮንግሬስ የኦፌኮ ሊቀመንበር፣ የተከበሩ አቶ በቀለ ገርባ የኦፌኮ ምክትል ሊቀመንበር፣ እንዲሁም የተከበራችሁ የኦፌኮ ከፍተኛ አመራሮች ዛሬ በዚሁ ታሪካዊ የኦሮሞ ፌዴራሊስት ኮንግሬስ የኦፌኮ ሁለተኛ መደበኛ ጉባኤ ላይ በመገኘት ንግግርን እንዳደርግ ስለተጋበዝኩኝ በእኔና በአፋር ህዝብ ፍትሃዊ ዲሞክራሲያዊ ፓርቲ ስም የተሰማኝ ወደር የሌለው ደስታ በዚሁ አጋጣሚ ለማመስገን እወዳለሁ። እንደሚታወቀው የሀገራችን ኢትዮጵያ የራሳቸው ማንነትና መገለጫዎች ያላቸው የተለያዩ የብሔር ብሔረሰቦችና ህዝቦች እንዲሁም የተለያዩ ሃይማኖቶችና እምነቶች በጋራ የሚኖሩበት ህብረ ብሔራዊት ሀገር ነች። ይቺ የብዙሃን መገለጫ የሆነችው ሀገራችን ግን የዜጎቹ ሰብአዊ ዲሞክራሲያዊ መብቶቹ ሳይከበሩ የብዙሃኖቹ መሰቃያና በየጊዜው የሚፈራረቁበት የጥቂት ፈላጭ ቆራጭ ገዢዎቹ መንደረቀቂያ ሆና ኖራለች። የኢትዮጵያ ፌዴራላዊ ዲሞክራሲያዊ አንድነት መድረክ አባል ድርጅቶች አንዱ የሆነው ኦፌኮ የኢህአዴግን አምባገነናዊ ስርዓት
በዲሞክራሲያዊ ምርጫ በማስወገድ ሀገራችን ወደ ትክክለኛ ዲሞክራሲያዊ ስርዓት እንድትሸጋገር ህዝባችንን በእኩልነት በመከባበር ላይ በተመሰረተ አንድነት ገንብቶ ሰብአዊ ዲሞክራሲያዊ መብቶቹን ተረጋግጦለት የሀገራችንን ሉዓላዊ ስልጣን ባለቤት እንዲሆን ለመድረግ በሀገር አቀፍ ደረጃ ከፍተኛ የዓላማ ጽናት እና ትግል እንዲሁም መስዋዕትነት በመክፈል የብሔር ብሔረሰቦች እኩልነት መብት ከሚታገሉትና ህዝባዊ ድጋፍ ካላቸው ፓርቲዎቹ አንዱና ዋነኛው ኦፌኮ የኦሮሞ ፌዴራሊስት ዲሞክራሲ ኮንግረስ ኦፌኮ መሆኑን ምንም ጥርጥር የለውም። በመጨረሻ ይህ በእንዲህ እንዳለ ሆኖ የአፋር ህዝብ ፍትሃዊ ዲሞክራሲያዊ ፓርቲ የኢትዮጵያ ፌዴራላዊ ዲሞክራሲያዊ አንድነት መድረክ አባል ድርጅቶች አንዱ እንደመሆኑ መጠን ዛሬ በዚሁ ታሪካዊ ጉባኤ ላይ በመገኘት ለኦፌኮ ለትግል አጋርነት በማሳየት ይህ ታሪካዊ ጉባኤ የተሳካ እንዲሆን በእኔና በአፋር ህዝብ ፍትሃዊ ዲሞክራሲያዊ ፓርቲ ስም ምኞትን ይገልጻለሁ። አመሰግናለሁ። እናመሰግናለን። አቶ ባሙድን በክብር ወደ መድረኩ ተቀበሉልን። አዎ አፋር ዛሬም እየደማች ነው። ሀገሪቷ ዛሬም በተለያየ አቅጣጫ እየደማች ነው። ካፋው ዛሬም ትላንትም ወደ ሰላም እየተጣራ ነው። ዛሬ ወደ ሰላም የሚጠሩ ሰዎች ትላንትና አልሰሙን ብለው ዛሬ በተራቸው ሰላም ይጠራሉ። አሁንም ደግመን በተለያዩ አቅጣጫ ውስጥ እየተደረገ ያለው ጦርነት ለሀገሪቷ አይበጅም፣ አገሪቷን አይገነባም፣ ያፈርሳታል የሚል አቋም ነው ያለው ፓርቲው። ይህንን ተከትሎ እንግዲህ ዛሬ ይሄው ጉባኤያችንን እያካሄድ ነው። ቀጥሎ ደግሞ ከህብር ኢትዮጵያ አቶ ግርማ በቀለ መልካም ምኞታቸውን እንዲያስተላልፉ በክብር ወደ እንግዳ መድረኩን ጠራቸዋለን። አቶ ግርማ በቀለ ግርማ ወደ መድረኩ። በዛሬው ቀን በዚህ ታላቅ ጉባኤ ከፊታችሁ ተገኝቼ ከኦፌኮ ጋር ያለንን የትግል ትብብርና አንድነት በዚህ ጉባኤ ፊት እንድናገርና ይህ እድል ለእኔ እንደ ግልም በህብረም ትልቅ መሆኑን ስገልጽ ኩራት ይሰማኛል። ኦፌኮ ጋር በግልም እንደ ድርጅትም የነበረን ግንኙነት ኦፌኮ ከመመስረቱ በፊት ከነበሩት አባል ድርጅቶች ኦፌኮን ከመሰረቱት ጊዜ ጀምሮ የነበረ ነው። እነዚህ የትግል ጓዶቻችንን የምናውቃቸው ለረጅም ጊዜ ነው። የተከፈለውን መስዋዕትነትና በኢትዮጵያዊነትና በኦሮሞ ህዝብ ጥቅምና ፍላጎት በኦፌኮ ፕሮግራም ላይ ቀድሞ ኦብኮ ከነበረበት ጊዜ ጀምሮ ከዛም ቀጥሎ ኦፌዲን ጋር እስከሚቀላቀሉበት ጊዜ በነበረው ትግል ጊዜ ሁሉ እስከዚህ ሰዓትም በመካከላችን ያለው ግንኙነት የትግል ጓዳዊና በአገራችን ፖለቲካ በተለመደው መልኩ የምንጠላለፍና እርስ በርስ አንዱ ሌላውን ለመጣል የሚሄድበት ሳይሆን የምንደጋገፍና አቅማችንና ጎልብተን ለጋራ አገር ግንባታ የምንቆም መሆናችንን በማወቅ ጊዜ ለዚህ ክብር መታደል ትልቅ ነውና እንኳን ለዚህ ቀን አበቃችሁ። ይህ ጉባኤ የተሳካ እንደሚሆንና ለዚች ሀገር እንደ ሀገር ለኦሮሞ ህዝብ ጥቅምና ፍላጎት እንደ ፕሮግራማችሁ እንደምትሰሩና በጽናት እንደምትቆሙ የጉባኤው መሪ ቃል ተግባራዊ እንደሚሆን እምነቴ የጸና ነው። አመሰግናለሁ። እናመሰግናለን። አቶ ግርማ ከህብር ኢትዮጵያ ሞራል ስጡልን። ኤጋ
miseensonni paartii kaafoo aarsaa baay'ee kafaltan gidduutti argamtu ከፓራላይዝ ታተኒ ዱግዲ ከሰንቂተስ ባየጆር እንግዲህ በትላንትናው ስርዓትም ትልቅ መስዋዕትነት ስንከፍል ነው እዚህ የደረስነው። ብዙዎች ተሰውቷል። ብዙዎች ባላግባብ በሆነ ሁኔታ ሰው አካላቸው ላይ በደረሰ ጉዳት ፓራላይዝ የሆኑ በማከላችን አሉ። ለዛ ለውጥ ትልቅ መስዋዕትነት የከፈለ ማህበረሰብ ዛሬም መስዋዕትነቱን መክፈል ቀጥሏል። ወደን አይደለም እዚህ ፊት ለፊታችን አቆመናቸው መልእክት የምናስተላልፈው። ትላንትና ያ ሁሉ መስዋዕትነት ተከፍሎ ዛሬም እንደዛው እየተከፈለ ነው። ለውጥ መጣ በተባለ ማግስት እንግዲህ ሞት ዛሬም አልቆመም። ሞት ቀጥሏል። ፓራላይዝ የሚሆኑ በብዛት አሉ። እንግዲህ አባሎቻችን ብዙ ናቸው። ከአባሎቻችን ትልቅ ጉዳት ከደረሰባቸው አቶ መኮንን አንጀማኛ ጋር ይገኛሉ። እንግዲህ ለዛ ነው ትልቅ መስዋዕትነት ከፍሎ ዛሬም ሰው እየሞተ ነው። ፓራላይዝ ሆኖ መንቀሳቀስ አይችሉም። ባሉበት አጠር ያለ ለአንድ ደቂቃ መልእክት እንዳስተላልፉ ጨራሳኒ ከነው በመኮንን አንጀማኑ ጉዲ ተርጉሙ ሚሴንስ ፓርቲ ካፋዎቲ ሜታሮቢ ራቲ ዱፈኒ ሚዳማኒ ፓራላይዝ ታኒ እንሶቻን ኤርጋ ደቂቃ ተኮ ዱባቹ ሲንደንዳኑ ሐሚሌ ጉዳ ከናፍ ሰበከናፍ ጀነኒ አከሲት ወሬ ገበቃሊ ከፈለዲ ሐራን ጉዱት አርገመኒሩ ዳባዳቲ ሚሴንሶተ ካፋኦ ሚሴንሶተ አባውሌ ከአርሳ ጉዳው መተገነፍ ከፈለን ሀጫሉ እንደሰራ ህንገቢ ሁንደሳኒ ከወራበስኛቴ ባየዳ ከሉቡ ወሬ ገመን ባየዳ ላኮ ነንፍጡ መቆተሳኒ ዋምኔን ቱምሩ ሀዳ ዱባቹ እንደንደው ኦሮሞ ኦሮሚያ ብየከና ፎሬ ገማ ጅራን ስለዚህ አጠር ያለ መልእክት ያስተላልፉልናል መናገር ከቻሉ። እሺ አመሰግናለሁ። ገለቶም ዳ እሺ ገለቶም ዳ ሲንጀዳ ዱባቹን ነረግዛት ነው ቱሬራ ወን ኩን ሰገልተም ገጃን ሚስንሳ ዳባ ከናን ታይ አራመቴጆ yoru masandra jamareti yani ibanrage chafe ke jature amma kananja do jirate umman romo to kuma awum jira walgatu wala debemo walratinyo chumbarachu nabachu baracha wale nabachu baracha baje hagama bakke kai kingenye chuda man kenya bakke barbadisan gauda tagumma tu baracha nuti enyu tedane kamakenya le tedane hagama rakcha tedan juru yalalle barbade biya kanawal thay odin sar guddada adgechu yundandenya wansa gama amma margechu ndandenya kun santay ummatono matineti chalne timti barat era banum san zamata godemera ergazigaru thoraga kudani gute reganan sadar ka kanati tai dibemo kanuma jechu barawada bodemo yo chadarna kenawa jechu barawada sinin galotoma da ulfada namoni undiju ulfada kabajamata ኤጋ ኩል ሁንዱ ይህ ሁሉ ለሀገር የተከፈለ መስዋዕትነት ነው። ለህዝባችን የተከፈለ መስዋዕት ነው። ኡመተከን ነዳፍ አርሳ ከፈለ ሜዳ አርቀስ አርሳም ሱን ጀባቴ ትውፋጅራ ኤጋ ሀማ አርሳ ከን ከፈለ ሀማ ገልመ በርባኑት ንጌና እታኑዳል ከአገው ብሔረሰብ አለምረው ይርዳውን ወደ መድረኩ እጠራዋለሁ። የመልካም ምኞታቸውን ያስተላልፉልናል። ሞራል ከአገው ብሔረሰብ ፓርቲ
ሞራል የጋራ ሀገር ነው የምንገነባው። አዎ ለዚህ ነው አብረን የተገኘ ነው። ኢትዮጵያን በጋራ እንገነባታለን በሚል ማለት ነው። የተከበሩ ፕሮፌሰር መራራ ጉዲና የኦፌኮ ሊቀመንበር፣ የተከበሩ አቶ በቀለ ገርባ የኦፌኮ ምክትል ሊቀመንበር፣ የተከበሩ አቶ ሙላቱ ገመቹ የኦፌኮ ምክትል ሊቀመንበር፣ የተከበሩ የኦሮሞ ጀግና እና የወደፊቱ የኢትዮጵያ ሰላም፣ አንድነት፣ ተስፋ የማይሽረከረኩት የኢትዮጵያ ተስፋችን ናቸው አቶ ጃዋር መሐመድ